ibsa imbaasii Ameerikaa laalaga. Tokkoffaa fannoodhaan karaa araaradhu fi as deebii yaada mariitti gartee as deebii jee. Itti aansuudhaan TPLF isni akeekkachiisee adabadhu waan South Africa mallatteessite san humnaanii nu jirra olchaa dhiisi adabadhu jee. Itti aansee mootummaa Itoophiyaatiinis araara dhugaa sanitti as deebii jee. Itti aansee nama tokko faarsee jee. Namni sun eenyu woboodha. woboodha jee. الرجال المطهرون جيشي المرو دربا جي برافان امر عرباتي نمج تكان دغينيا امريكا افان عربات يرو دراتي لا اله الا الله محمد يا مرو دربا مي المحجرين الخضوريين الصعيدين يا جي سيقل افان روميوني سيجير نيفر جيف اب ابو ياني اتي زنزباري دي سي تتهجر يابو انجفتي جرت يابو خرد أبني ركّجوتر يابو نما بيجتنا وليك أبو أبني تقرتي ركّجوتر ريتي يا مرو دربا ويلكم جيتي ويلكم جيجا يا أبا انجفنو يا أبا دوغا يا أبا غوتوما لكاي غنرا وي تامي ميتين تامي ديسا خوتو جي أبي يا أمت تايتي وارغو جري جاني أكاد يتبا إبس غابانو تتبو نيوسان اندقو وري أكوا نمني كرسي رافورة جودة من نمون ده هيدا الدنيا تنبوتو يبجلا يا سي سيقول نما إسايا دون ده فورة وانتقو دو تري غافر من نتي يوسف ها سيقول يتمار هاي أصلا كأنغو كم مو تمر جرو جرو ريبلو لا بيجنا هركا فورة جودة أنغو نهركا دي جودة خجيبا خيجا خنا خرام مرودة خايو مليلك تاني نم بكانغا ودة ومليلك اللي كبري خاسة هاسو يسيسه خنا بكانغا ودة مخنا أمريكا نبسكنا بافتي إجا غرغدو سنغا تكاري بابا سنغا أمريكا نو هريروتين توقع ميك أميرا إبسي سنبافتن مي أمريكا وجه يا ربي حقا نما جتشا وانا غنى كانو وانا غنى أمريكا بشان جلايات وانا غنى أوروبا بشان جلايات وانا غنى تغرتي هيوني أورومو هيوني بيجتي بيتوني بيجتي بشان جلايات niki jibda jani nageenyi garte naqamte jiru nageenyi bahardar jiru nageenyi garte marre taunjiru sigale hinjiru jani garte addunyaan bishaan jala yaafte kana haganuma jecha baay'ata baafte ceehu turte way janinga ashangullitti ana ashangullitti jani garte wanta khadire inni wali qabate taawtan yo inni harka dawaajen harka doyti yo inni gammada je inni gammaddi yo inni bo haje namma parliament guutum kabineen isa guutu yo amma dafi abi dafa bo haje nundi tuma qabdi bo matti qabdi ha amma khofla yo je inni khofa ashangullitti wata ka yaada xinnachuun dandeesu yaada maddisiisuun dandeesu murmuun dandeesu deeggaruu qofa wanni isin dandeesu nyaatte dhuide garaan isi hangana ge beera isa jala yaa'u fi dhiira isa jala yaatu guutu nyaatte dhuide sigale haadiru makeessa ha tokko di jiraami yaa'u hangaruma jecha fiiguu turte sigale Ameerika so maaltu galeef ibsa Ameerika kanarraa wanni inni iyyeef inni biyyatana namalee namni wali qabu jiru fannoon asii hidhatte TPLF hidhatte kuno warri Beenishaangul hidhatte woboon asii hidhatte biyyatana diigamaa je'eeti gartee addunyaa beeksisuu ture. Ameerikaa maal hubattere? Ameerikaan Itoophiyummaan baanantunu nama Finfinnee harkaa qabu hubatte. Bahardaar simba Itoophiyaa bulchuuf Bahardaar si jala bulu Maqaleen si jala bulu Maarreen si jala bulu Miitirkishoon si jala bulu kun hin barbaachisu Finfinnee harkaa qabaannaan sigale Finfinnee harkaa qabaannaan biitti diigamtuun jirtu Ameerikaa galee jechuudha. Biitti diigamtuun jirtuutu Ameerikaa galee jechuudha. Haaya Finfinnee jalatti khamarsee jiru Finfinnee tana tasgabbeessuuf ka ummata guddaa kana keessa dhageettii qabu humna qabu beekumsa qabu dandeettii qabu roadmaappii gaarii qabu eenyu jeetti ilaalee jechuudha Ameerikaa. Ka gartee afaan mootummaan kun beeku na haasa'uu danda'u. Mootummaan kun beeki afaaniin nagaya jaa malee waan bakka nageenyi bulee hin bullee beeku. Afaan mootummaan kun beekuun ka haasa'u jiru afaan mootummaan kun beekuun ka haasa'u ka gartee hanga xiqqatti qabee Finfinnee tana kontrol naa godhee Itoophiyaa dandabachiisuu danda'u eenyu jee Ameerikaan wobotti akeeku isaatti arkee jechuudha. Tanaafi qaanee Ameerikaa irratti ibsa gartee torbaan tokko keessatti deemaa laala websaayitii isaanii jala dhaqa yoo kijibee jettan yeroo sadi baasanii jiru. Hariiroo teenya waggaa 150 miidha hariiroo teenya waggaa maarreen miidha mee Ameerikaa irratti ibsa baafte hariiroo tee miidhamteef Ameerikaan maal sirraa miidhamte wal fararraa nyaatta
sumaan miidhama malee Ameerikaan maal taati isa wajji dalaguu dhiifte isa wajji dalaytu siif irra jira isa wajji dalaguu dhiiftu sumaatu kutti khasaara mee Ameerikaan hariiroo teenya tamaarree miidha hariiroo biyya akka biyyatti adeeroo bar warri biyyoonni humna qabu imaammata ati biyyateetii baaftee usi jijjiirsisanii akka ifii fedhanitti imaammata tolchuu danda'anii tolchi addunyaan tun guutuun akkasii jala bulti addunyaan tun guutuun akkasii jala bulti dabarsi ammaas Ameerikaan imaammata kaayyoo fuuldura Ameerikaan amma Gaazaadhaaf poolisii mataa isaa qaba Awurooppaa poolisii mataa isaa qaba Taayiwaanii poolisii mataa isaa qaba Itoophiyaadhaaf poolisiin nuti qabnu araaraa nagayaan teessee yoo gartee rakkoo ta'e furatte malee waa takka fiduu lolaawwanni dhufaan jirtu badii qabeenya badii lubbuu gartee mancaatii gartee ekonomii amma barattoonni waan nyaatan dhabanii barattoonni yuunivarsiitii gabbahanii kun qaamasaa gurgurata dhalaan kun gartee qansiraa dalaga dhiirti barumsa dhaabanii jechuudha maaliif yuunivarsiitii waan nyaachisu dhabe kun hundi maali lola dheerate kanarraa dhufaa wanni ati fiduu dandeessu jirtu nuti waan akkanaa muuxannootti qabna saniifuu nuti muuxannoo qabnurraa siiqoodu jira lolaawwanni dhufaan jirtu gattaa'ii mari'adhu jetteen Ameerikaan gattaa'ii mari'adhu jetteen muuxannoo qabanirraatti dubbachuu jiranii muuxannoo qabanirraa gorsuu jiranii maaliif riphee lolaa moo'uun hin danda'amu yoo yaada isaa chaale yaadaan moota malee riphee lolaa humnaan moo'uun hin danda'amu amma waboota na gaafa nuti yaadaan moo'e waan isaan ummata Oromooti waadaa seenan tana aangoo qabda alaabaa Oromoo irraa eegali afaan Oromoo irraa eegali aadaa Oromoo irraa eegali abbaa biyyummaa Oromoo irraa eegali finfinneedhaan itti aansi ati aangoo qabda dandeettiitti qabda kursii wanni hundi baankii taankiis harka jirti sigale baankii taankiis harka jirti godhi jarriifiif dalagaa dhabee ummanni deemaa galaa jaan mootummaan deebii nu deebisu jira akkasiin riphee lolaa moota malee moohuun dandeessu yaadaan nutuu gartee yaadaan humnaan huutii moo dadhabneeti huutii firraa kadhachuu jirraati awwan maraatiin qabeenyaan fixatini sigale mari'adhu jani Ameerikaan akkamitti ana jala gartee iyyanna gurra quba kaayyate iyyanti tun isa fayyaddi isa baafti wohuma isa khasaartu malee Ameerikaa feetu ibsarra baase feetu ibsarratti hin baase feetu hariiroo teenya tawaggaa dhibbaa fi maarreen miidha miitirqishoo teenya tawaggaa maarreen miidha wohuma feete jiin sigale tanatu gartee dalaga Ameerikaati miti Ameerikaan gartee siitutti haajama malee sitti naajamu khiniina Ameerikaatu bar khagartee namni mataa dhukkubbii liqimsu Ameerikaa sii kenna mee Ameerikaa maal kenniti Itoophiyaa mee Ameerikaa maal kenniti natti yoom hariiroon isaanii cittee eenyuun miidhamu mee Ameerikaan maal miidhamte hariiroon Itoophiyaa ayyee nuti Ameerikaan feenu jettee yoo Ameerikaan amma diploomaasii Ameerikaatii fi gartee waan Ameerikaan qabdu hunda finfinnee keessaan irraa bahaa jetteen Ameerikaan maal miidhamti Mangistu Elamaara akkasitti baajee baasee Ameerikaan maal miidhamte isuma mangistuma akka saaree jechuudha boodarra kun Zimbabwee ta'a TVdhaan Itoophiyaa bakka san bar durtaa'uun ture jee sigale jiruudhaan akka nama manaa maarrafu jirutti way bakka san way raasuteen way giyoon jee gartee if rakkisu jira Ameerikaan ammas karaa gartee nagayaatiin fixadhu karaa nagayaa kanatti lallabu jirtuun saniifu mootummichi wanni inni iyyuuf gartee namaatu arkame paartii laalamma laalla qabadhu dubbii battee urgeessaa akkanumatti hin duune beeka Ameerikaan beeki haga ammaa battee urgeessa irraa hafuu dadhabdee beeka obbo battee irraa hafuu dadhabdee jechuudha maaliif already humna harkaa qaban humna waboo harkaa qaban nama siyaasallee harkatanii turanii nama yaada madaalawaa qabu jiddugaleessaa qabu sigale jiddugaleessaa qabu qamadii Ameerikaa ergan san irraa muratanii Itoophiyaan laal gaazan qabdu Itoophiyaan gaazan qabdu wanti qabdu wanni isin qabdu dhalaa bebbireedduu sanuu karaa inni qaben garre wallee baala gizee guurateen siya karaa inni qaben garre huggii seneetaroonni kun asii dhaqe Adaanech Abeebee faatti as baasa gurguddaa kana beera gurguddaa kun asii nama dabbareeti namni Afrikaa yaa asii galee beera kana akka Adaanech kana faa namni asii qaba asii as buutu laal amma kaameraa kana yoonni nichi qabe karaa kana yaa ispoortii dalayna jedhanii garaa kanaa fi kana birraa buufda jedhe so namni xiqqoote raahaa fudhachuuf duraanuchi yaa malee sanii jecha malee wanni ati gartee Ameerikaa irraa irriftu wanni dhiiftu amma nama kunoo akkumaan torbaan dabre isinii hime Keeniyaa gartanii torban lama duraan isinii hime Wiiliyaam Ruuto kana ta'uu deema qaanee yusu gartee wanni isaa hundi kufuuf deemti jee gaafaan ani isinii dubbadhu san yaadatanii amma Wiiliyaam Ruuto garta simannaa akkana in history Itoophiyaa keessa namni simatame Haayila Sillaasee qofa sigale Haayila Sillaasee qofaatu simannaa akkana simatame malee never
simanna bar Amerikaan bar neeto biyya Afrikaa jetteni bar eega neetoti Afrika irraa neetoon keenya si jetteni bar William Ruto namicha gaafa Abiy Nobel badhaafamu namni beekuu hinjir sigale lalme yoo sabakeeti wajji wali buute yoo ummata Oromoo kana tuyte wallahi billahi mana keetirraa salphinni si eegala mana keetirraa salphinni hanga addunyaa si eegala ummatu Oromoo garaa qulqulluun si jaalata garaa qulqulluun si deeggara garaa qulqulluun si wajji dhaabbatan haasidummaa sitti osoon isaan garaa qulqulluun si wajji dhaabbatani qabeenya isaanii gurgurachuu dhorkitee ka Harargee godhu jiru kanam Harargee bar anna mootummaa namatti ijaa qabatu qaallicha kana qofaan arge Harargeen bar gaafa Harargee dhaqee Jaawar Maammadii fi ati lamma waliin nu dhufu qabdan next time yerootti aantu ja'an san hijaatti qabatee biraa deeme Harargeen gaafas likkitti himte kursiin ati irra teessu kun badhiiga qeerooti jette likkitti himte namni akka namni likkitti himu karaa bani Harargeedha inni gaafas already mataa isaa keessa qabatee jira yooni nan isin gaddaluu baadde Harargee waa godhuu ni danda'u wallahi yerumaa fi Harargee miita malee Haile Sillaaseen jimaa kan numa buqqisa ja'a ifiif buqqa'e dargini buqqisa ja'a numa buqqa'e Mallasis buqqisa ja'a numa buqqa'e ati numa buqqaate inshallah زرق الليل اللهم رب نبي خدير عليه السلام جما خنورا خمركانا خفيا خفرجا يا رب تن همشان دندارا جيزو تقول باتين ما برسي جيزو تكزيل من ما دي جيزو بياك زمان ربك جنن وتلا جما وجه سيغونان قچي افيك سندقوني جما ما وجه سلكم سنادي ديغل جيمو ما وجه سلكم سو سنيفو هررغ ورغرتي سيدي غرو هند ميرو جرتاي ميرو جرت ساد خانان مينة ديري فتو واتكا وني سينغرتي سيغوتو اتسيفوف سيفتو تكالين انجرتو الدنيا نغوتو سر الدميت انجرتو اتبر نوبلي قبتي نوبلي قبتي اتبر وصو ويليام روتو الدنيا نغوتو ردي مجرو وصونا مي وراني إثيوبيا انغتو فتبلاد إثيوبيا نانجا تفته دربر نجى يسون أفريقيا وزون إنتاني الدنيا أبدتشو تريبا وراني إثيوبيا خوبا ديمه جابان ديمه لولو تريبا كوريا ديمه لولو تريبا ورانا كسيسن تكيسه يقول سو وراني خينيا خيريبا ونكاني وجي شروقوف هريبا ونكاني أرهيتي وندر كيساني تو نجيني تسقبيسو جراي إسان تو قرت أرى ويليام روتو تو الدنيا رتي قرتي وركي الدنيا خانة الدنيا نكديموني جد إني نوبلي كابتة جندا خيسة ديم نوبلي قبته غرتي شمالي سيف جلا خايه ديم غنده خيسه دي نوبلي قبته سوماليا لان دفاع بيا الدنيا راو بكمتي نركتين يو جتايا ازاوي خرسي والفرام بينو تنما بينو رتينيا جيتاو جراي زيغله سوماليا لان ديو جوغا سي ماس فوتولان دي دفاع فوتولان ديو جوغا سي ماس بقى اني غرتي غري بكمتي قبلتن تنا وجي ملي الدنيا وجي فيتاتي جرا خانه هندا خغوري حق أمة أورومو خسي أماني غرتي دين دروس الرادابتي يلا توكيتشا أبو سكنة الموسي بربوها سنغافي المان على إيرولي كبي هو رول الشيفر وخنا لك ألينا تسيجي أمة أورومو تفيدو تريبر يلا أمة أورومو تفيدو تريبر خانه هندا غنيتي سيجله خانه هندا غنيتي خيج يا جرا سودا جلا خوتي جرا سودا برله خبجان أركنه جرا سودا تي شو غدي شو ودو برباده إفي شو غده ميج إفي شو غده ميج سو سنيفو تلال حق أورومو تكنا سيقودا أبداً ولسيكا تلتي أبداً أكرمو كتوتي سوزوني يدو أكرمو كتوتي سوزوني يدو سنيفو أمتا أورومو إيجا ميته أتيني ميدمتا إيجا أورومو سالبيفته أتي كونو سالبيني سيجلي الدنيا فرقتان درويني أتي صدقاء خدته بيتيتو لفقيا فرقتان ويليام روتو خانتي هودو تي جرين ليغاسي هودو بيكلتو غنده خيزان دابر برا بيجي كنيف دوغا إسان دويسو بيخن دوغا بيجي كابوسين دويسو نمني غرتي هودو بيكلتو تندا بيجي ويليام روتو تي خن أبي غرو خبدا ستي فودتين ويليام روتو تي إسنتي خنيتي بدا سنتي فودتين سو سنيف خنون دي مالي أمة أورومو سيجي أبو إلمسي قدرني بنين ستاتي أتنو مجيني نميجاني حتو نرجارتي خوري أجيجا نرجارتي أبا قدا ندرو أجيبتي بيخا خينيا خان أريتي خان أفان قبدي خان سيسيبتي أبو أتيرتي سيحاق أبو جاني يولو قمان ونخن ديغان دفتي
dhiini Oromoo sun lafeen Oromoo sun si haa waraantu waraantee kun ganda keessa galchitee jechuun naaffate. Kan William Ruto addunyaarra deemu inni ganda keessa deddeema. Somaliland fa'aa biyya beekamtii addunyaarra hin qabne wajji taa'ee haasawa jechuudha. Aboo Noobeeliin har'a maali wajji haasawa? Somaliland wajji haasawa. Puntland wajji. Somaleen amma siistama baafatteeti nuti abiyyirraa dheenyee maallaqa fudhanne jettee nuti bahara qabnaa maallaqa nuu kafalee jettiin. Somaliland maallaqa irraa fudhatte, Puntland irraa fudhatte, amma kasadaffaatiin ni hiinaa jechuudha. Maaliif wahumaa sammuun isaa dalaguu dandeessu dalagu jira. Duraanuu du'aayii Oromootii fi jaalala Oromootii ni gartee humnaa ol bakka gartee ifii dhaqabuu hin dandeenye dhaqee gartee addunyaa fi nullee burjaajeessuu ture amma bakka isa gaddeebee waan ta'eef hungana waan hedduu itti yaaddawanii itti wanta ta'an hin qabu jechuudha. Suuta kararra wal deeffachaa yaana malee akka amma dura walirra bobba'anii garee jaawar, garee maarree, garee woboo, garee bilziqoonni Oromoon gartee adda hiramuun, adda wal qooduun, adda baanee gareedhaan wal arrabsuun keenya. Dhageeffadhu. Gareedhaan adda baanee bilziqinna wabo خافا ومار جنّي والله قبرون فتاف كرابا نملي واتك سبلين فين نما ديقرولين فين نم تقوم فين والرجرتي حتى قفاف كرابا نيجي خنابود أورمون والقودو والقتلو والجلد يميجرتي ومدانجر والاتحادون والرجرتي حتى قفاف كرابا نيجي خنابود أورمون والقودو والقتلو والجلد يميجرتي ومدانجر والاتحادون أبتشو قبدي أنا رأيي قلي مرون كين جاور كين إيفن سيقلي يوربك أجيلشة أبي جلين كين سيقلي سو جرني سمارتي ما عندي ده سيقلي جوا لا سو توار كافوتا يا ما متخي سو توار كافوتا ماله يوتي جيتو مثلا وجبسي سلة جب سايج سو توار كافوتا مال جنا والقودو تنرى دافبتشوك أمنا هنتو دبين أما دياسبورا خيسا خاتتون دبين أما دياسبورا غرتي درو ولي مركو يغلتون وانوتي أسينجيني ماري غوتي ميتركي شو غدي هنولا لما دروا بريسو يغلي ميتركي شو جاور برك چلسو نساتو قبصور نمني تو كلال حيون توكو ساعتي چلسو قبا ساعتي دبتو قبا ساعتي وانتي كتاو قبا غرو الرديب حيوني ورمو جاور كنا اتفايدما هم بكاتنا نور جبا نور دنديتي كبا نور دغيتي كبا نور فدتما كبا نور حاسوا بيخا نور فغيسي والا هم بكاتنا جتني هم بكاتنا ربي سودا والله تا ولينا سوا اتفايدما دليسي فدا تكريم برچ منيسي ميچ من تكريسي نموت ججبا كنا نموت ما ابي الف الرايا سخن أما سلا وزوتي كريتاتي تكرم موميش منستيرا تاتي جاور وجين دلجيني والله تكرم لال وركي سجراء نرتاو وركي غوتيف اتفايدم تيجي لقيتك أبا دنديتك أبا بيكم سكابا جول ده هم نك سيجل أبسي بيسو دندا خير نمو مال قد نياريا من هيدا نك سيجل من هيدا نك نياريا ها سو سنيفو ونين سنينجو اتفايدما نما خنا غرتي برومسسا اتدهادا اتفايدما مالي ولين جبنا ولين قودنا نسنينجا ilman saba tanaballinaan booda irra haasoyna yoo rabbi je amma sagantaa guddoo gad dhufee fitti dabraa jechuudha bilziqina yookaan pipi maaltu iyyisiisa araara jechuun maaltu iyyisiisa mee dura isi maaltu iyyisiisa dura jalqaba halaallu waraanni bilisummaa Oromoo waboon fatanaa meeqa keessa dabree jechuudha fatanaa akkam jiina gaafadhu asiin fanno jaanii leenjisanii fidanii fannoo mataa isaanii Oromoo ficcisiisuu ture wallagga keessa dhageeffadha namni wallaggi dhumu jirtu namni xiiramni aanaan xiiramuu dhumu jiru namni maarreen dhumu jiru finfinne naa bilisoomsaa jaaniiti ummannummaan Oromootu shawwadame namnummaan waboon deeggarajuu shawwadame sigale shawwadame woboo irra deeggaruu ture jechuudha woboon ismaartummaan jala kute waan san eenyu ka ummata fixu jiru eenyu ka fannoo jaaree ficcisiisu jiru eenyu ka shanee mataa isaa jaaree ficcisiisu jiru ummata Oromootiif namoota hedduuf hin galle malee woboodhaaf galtee turtee jechuudha taphni siyaasaa kalafat deemu woboodhaaf galee ture jechuudha bakka tanatti mootummichi gabroonfataan kun gartee shawwaduu hin dandeenye jechuudha sigale shawwaduu hin dandeenye jechuudha woboon cal je'eeti geemaan taphatee bira kutee jechuudha
kan namni asitti go ummata keenya irraa maarree ittisa ummata keenya irraa kana ittisa yaadattani waboon irraa fannoon irraa deebifne maal nu godha waboon irraa maarree irraa taane maal nu godha jechuu turan namni hundinuu jechuu turan jechuu waboon ismaartummaan jala qote waan san maaliif san godhe mootummaan maaliif san godhe urmii isaa dheerifachuuf lola gartee lola sabaa fi sabaa gochuudhaaf saniif san godhe jechuu waboon eega ismaartummaan jala qote hanga gartee Zanzibarii fi Tanzaniyaa sanitti deemanii eega marii eegalan Ameerikaan mootummicha kana mudduu eegalte jechuudha. Yaadadhu gaafa TPLF fi South Africaatti gaafa TPLF fi mootummaa walitti araaraman ambaasaaddarri Ameerikaa kan Finfinnee jiru hunda inni beekadhu. Maaliif ajandaa TPLF already ni beekaa jechuudha Ameerikaan. Ambaasaaddartichi Finfinnee taa'eetuma irratti hojjetaa jechuudha. Gaafa immoo waboon marroon gatii nageenyaaf jecha gatii kafalee wanta Tanzaniyaa dhaqe Dar es Salaam dhaqe ambaasaaddartichi Ameerikaa itti gallakkiseeti Tanzaniyaa dhaqee jechuudha. Maaliif waboo tana dur mootummichi kun akkamitti ibsuu ture ABO jecha jedhamu kana akkamitti ibsuu ture nama biyya diigu nama gartee Amaara fixu nama sabaa sablammiin ta'an nama Oromoo naman tahin hundaa'u fuudhee baharan naqu keessattuu Oromoo hanga tokko malee nama fuudhee baharan naqu nama amantii nama hundan kabany nama gartee biyya saniif gartee biyya diiguudhaaf ijaarame nama gartee addunyaan Itoophiyaa irraa eeguu qabdu jedhaniiti farramamee mootummaa Itoophiyaa kaddurirraa hanga abiyyitti farramamee taa'u jira jechuudha Ameerikaa bira. Ambaasaaddartichitti gallakkisee jechuudha. Eegaa irraa ajajoonni kun dhufan eegaa irra warri kun dhufan mee warri kun maal bahan mee maal hojjetan mee sagantaan siyaasaa isaanii maali dhaynee harkuu qabnaa jedhaniiti itti gadi lakkisanii Tanzaniyaa Zanzibar dhaqee jechuudha. Hoggi isin Amaara fixuu yaatanii akkamitti Amaara fixna amarroon rifate haaya isin biyya diiguuf yaata akkamitti kunoo mee roormaappiin keessan sagantaan siyaasaa teessan fuuldurri keessan mee sabaa sablammii amantii nama if waljiddutti Oromoo fi Oromoon akkami jiraatti hunoolaa heera adda bilisummaa Oromoo kana kanitti Ameerikaan matuma qabatte hay heera mi'aawaa kana osoo hin qabdanii heera namaa yaadu osoo hin qabdanii heera bineensaa osoo hin qabdanii heera bineensa Oromiyaallee ittiin bulchan osoo hin qabdaniiti kana nutti himuu turani namichi huccuma jala kaayyate siin jaan wallee jara namichi ergisantu na harkaa fuudha jeeti ambaasaaddartichi seera kana fuudheetuma as jala kaayyate akkanuma xayyaara qoree siin jaan akkanuma boombiin deemutti cal Finfinnee dhaqee irratti hojjechuu seenee jechuudha. Inni maal seehuu ture gaa namichi biyya bulchu kun waboo maqaa balleeyse Amaaraas kun wasiifannoon jaare yoo na tuyxan yoo biyya tana akkatti antuqame ni diigamtii yaadajuu addunyaa dhiyeessaa ture jechuudha. Garuu yaanni Oromoon qabdu yaanni waraanni bilisummaa Oromoo qabu faallaa waan inni addunyatti gabaasaa ture san tahee argamee jechuudha. Erga kana maal godhuu eegale namichi Mike Hammer dhufuudhaaf baalamatee ture jechuudha. Inni itti gadi lakkiseeti ceehee naqamtee dhaqee Bahardaar dhaqee Mojo dhaqee Huujee way biyya gartee way biitti nagaya kunoo uummanni na jaalata laalaa jee uummata khaadiree isaatiin gartee tumsiisee khaadiree isaatiin baasee kunoo laala biitti nagaa hajee Ameerikatti gartee filima Shaharukaanii fi Salmaan Khan faan dalagan san filima Hindii san irra guddaan ilaaltanii bar waan hin jirre tana si fakkeessa warri filimaa sanii jaalaluma addunyaa irra hin jirre tana fidee bar si jala yaasee imimman kana si boochisa si jimaa afaan kaachuu jiru si takaafarsoo xuxuutu jiru kana bar jaalala addunyaa irra hin jirre tana fidee bar bahara jaalalaa kana gartee si jala yaasaami inninis nageenya gartee Itoophiyaa keessa jiraachuu dhiisi ni yaadameen beeyni kana fideeti OBN fi TV miidiyoota ajaju kanaan addunyaa gallakkise addunyaan kanuma laaltee la'an fa'ajate هذا مجنون من القدور الحدود جاء ربنا سيقلم قوانين دلتولين قدتولين ومش منستير أنتين جابر مالي بيجبليس إف اللي بديتي سب اللي بليس يقول فيلم إني تبعتو خنا أمريكان غافا إلى سلاسين دبر ما قبض تبعتي برخوتي إن يقول أديفنو كاب أمريكان إن يقول أديفنو أوروميا خيسا مال تدي مجرا Itoophiyaa keessa maaltu deemu jira naannoo Amaaraa keessa maaltu deemu jira naannoo Affaar keessa takka takkatti odeeffannoo qabaa jechuudha.
Hoggi innichi uummata irratti iyyuu gartee wallagga keessaa maaltu deemu jira gabaasa isan barbaachisu Ameerikaan. Inni tanaatu isaan galini jechuudha. Filima gaafa duraa namni taphatee faashina dabre. Faashina namni firraa dhiisee biraa kuti. Kana taphachuu seenee jechuudha. Filimni inni baay'ata baasee gartee waan qabu hunda dadhawatee taphate sun imbaasiin Ameerikaa gaduma baheetu ibsa imbaasii Ameerikaa laalaga. Ibsa imbaasii Ameerikaa gadi laali qaqqabe.